Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii dhimma keenyaa. Qophiin kun isaatirraan kan isinii darbu qophii dhimma keenyaa jedhamudha. Qophiin kun afaan keenya dhimma keenya dubbata. Qophii kana irratti dhimma saba keenyaa, biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaatiif addunyaa keenya ilaalchifne beektota keenyaa fi ogeessota keenya wajjiniin marii goona. Akkuma kanaan har'as dhimma saba keenyaa ilaallatu. Keessumaayyuu immoo dhimma mooraa qabsoo Oromoo ilaallatu qabannee dhiyaannee ijoo dubbii kanarratti keessummaa tokko wajjiniin as jirra. Sagantaa kanarratti waayillikoo Magarsaa Boonaa naa wajjiniin jira. Keessummaan keenyaarraa Abbaa Anaajinaa jedhamu. Abbaan Anaajinaa yeroo ammaa biyya Kaanaadaa keessa jiraatu. Akkuma beekamu yeroo ammaa qabsoonni sabni Oromoo mirga isaatiif gochaa ture sadarkaa adda addaa gulantaa adda addaa irra darbee sagantaa amma immoo gulantaa biraa tokkorra ga'ee jira. Akkuma hundi keessan beektanu yeroo ammaa kan ammaatti qawweedhaan bilisummaa saba Oromootiif gonfachiisuudhaaf lolaa ture addi bilisummaa Oromoo qabsoo isaa karaa nagaatiin geggeessuudhaaf murteessee kanumarra deemaa jira. Egaa kun yeroo ammaa saboor dhufu hin beeknu waan dhufuu danda'u. Ammaa fi qabsoo Oromoo kana gaaffii sabaa kana galmaan ga'uudhaaf lolli qawwee hin barbaachisu jedhamee waliigalameetuyyuu itti deemamaa jira. Boru waan dhufu hin beeknu. Egaa wanti dhufee as ga'e kuni waggaa 40-50 booda dhufee as ga'e kuni bakka itti ka'ee qaba, sababa itti ka'ee qaba. Achii ka'eeti gaa as kana as ga'e. Keessummaan keenya har'a Abbaa Anaajinaa qabsoon Oromoo kuni bilisummaa Oromoo kuni dhaaf godhamaa jiru kuni bakka inni ka'ee jalqabanii nama keessatti hirmaannaa gochaa turanidha. Nama seenaa qabsoo Oromoo keessattis immoo beekaman umurii isaanii guutuu achuma keessatti dabarsanii jechuu hin danda'ama. Kanaaf egaa qabsoon Oromoo eessa ka'ee eessa ga'ee waan jedhu irratti turtii gabaabaa wajjiniin goona. Caalaa isaa immoo waayillikoo Magarsaa Boonaas immoo qabsoo Oromoo kana keessatti innis umurii isaa guutuu jechuu danda'ama nama dabarseedha. Ana caalaa waa'ee seenaa sanaa beeka. Kanuma wal harkaa fuunee Abbaa Anaajinaatii wajjiniin marii goona. Caalaa isaa iyyuu anarraa immoo Magarsaadhaaf kenna. Mee Magarsaa gara Abbaa Anaajinaa gara Magarsaatti deemuu kootiin dura baga nagaadhaan sagantaa dhimma keenyaa kanarratti dhuftanii affeerraa keenya kabajuudhaan isiniin jedha. Galatooma dhugaa rabbiitti galata guddaa qabdanii har'aa miidiyaa isaatirratti na keessummeessuu keessaniif siif obboleessi kiyya Magarsaa Bariilleen galata guddaa qabdan isiniin jedha. Meegaa Magarsaa ani amman danda'u amman beeku dubbadheera akkuma jalqabaatti jechuudha. Mee ati immoo karaa keetiin akkuma ati jalqabaatti dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyatti waa dubbadhuuti gara ijoo dubbii koosee jalqabaatti Abbaa Anaajinaatti deebi'aati mee carraasii kenna. Tole Bafiqaatu qabsoon ammaan tana akkuma ati jetteeti sadarkaa ammarra geesse qabsoon Oromootiin akkanumatti lafa kaatee as hin geenye bu'aa bahii adda addaa ta'ee dabarteeti as geesse. Dhaloonni ammaan tana jiru kuni haala bu'aa bahii qabsoo Oromoodhaa kana hubachuun barbaachisaadha. Amma qophii dhimma keenyaa irratti har'aan tana Abbaa Anaajinaa asirratti afeeroo keetiif hedduu carraa gaariidha. Dhaloota ammaan tana qabsoo jiruu fi dhaloota jiru haala qabsoon adeemsi qabsoo Oromoo ka'ee dabra as ga'e hubachuu hiree waan argataniif gaariidha jeetiin fudhadha. Akkuma atuu tuwitteeti Abbaa Anaajinaa nama qabsoo ka'eetti yeroo hedduu umrii isaanii jechuu dandeenya dabarsanii keessattuu gaafa dura diddaa fincila baaleerraa eegalanii miseensa fincila sanitti ta'uudhaan qooda ijoollummaadhaan miseensa ta'uudhaan nama qabsoo jalqabarraa eegalanii dhawaatumaan qoodarraa fudhatan keessaa Abbaa Anaajinaa nama tokko. Warra ammaan tana seenaa Oromootii fi adeemsi qabsoo Oromoo kana bifa akkam fakkaata gaafa
qabsoon Oromoo dukkana kee turte gaafa rakkoo cimtuun turtisan keetti qabsoon Oromoo maal fakkaatti maal kee dabarte jedhanii waarraa baratan keessaa warra lubbuun jiran keessaa isaan abbanaan jinaa nama tokko. Gaafa diddaa fincila baalee irraa jalqabanii achiin ammaasiin biyya naannoo biyya ollaa biyya Somaaleetti gargaarsa qabsootiif keessa babahuudhaan bifuma seen ammaasiin humna silaa biyya keessaa qabsoo gootu akka dippiloomaasiitti biyya alaatti ergamuudhaan abbaan anaajinaa nama qooda qabsoo keessaa fudhatanii tanumaafuu gaa carraa akkanaa kana namoota akkanaa kanatti sagantaa kanarratti bafqaadu namoota lubbuun jiran yaamtee asirratti dhiyeessuun kuni dhaloota amma jiru kanaaf adeemsi qabsoo Oromoo eessaa ka'ee eessa ga'ee sadarkaa irra jiru kana ga'ee jechuu hubachuudhaaf waa hedduuf gargaaraatii galatoome bafqaadu. Anaajinaa Magarsaan illee baalee keessaa ka'uu keessan itti dhalachuu keessanii nutti himeera dhaggeeffatoota keenyaaf daawwattoota keenyattis illee himeera. Namni hedduun isin beekaa isin hin beeku jechuun hin danda'amu. Garuu isinumarraa haa dhageenyu baaleedhaa kaatanii qabsoo kana seentanii bakka ammaa jirtu. Yoo baaleedhaa kaatanii bakka amma dhuftan kanatti akkamitti dhuftan yoo jedhe baay'ee bal'achaa deema. Kanaafuu mee garuma qabsootti deemnaa maaltu isin kakaasee qabsootti isin galchee sababa maaliiti tuttuqaa dhagaa kan nama aarsitee lubbuu ofiillee wareeguu bakka danda'anutti nama galchitu dargaggummaa keessaniin ijoollummaa keessaniin egaa maaltu gara qabsootti isin galche mee gabaabumaan kanarraa kaanuu laata? Dhugaa rabbiitti wanni isin gaafin teessan gaafii guddoo, gaafii bal'oo, gaafii takkatti hin tunuu guyyaa tokko lamatti illee ta'in finne. Dhugaa ani umrii kiyya ijoollummaan qabsoo tanatti seene. Qabsoo tana eeguma itti seene egasii irraa waa baradhe malee jalqabbii abboonnummaan kenna. Hoogganoonni keenya warroonni qabsoo tanaaf lallaba dabarsanii uummata ofiitti lallabanii waamicha godhanii bayaa gadi bayaa nu gargaaraa nu bira dhaabadhaa jedhanii warra akka Jeneraal Waaqoo Guutuu akka Hussein Bunee warroonni jaarsonni kenna warroonni dhugaa rabbii yoo taate beekumsa uumaa tarabbi kenneef malee beekumsa zamanaa tokkollee hin qabne waamicha isaan godhanii uummanni keenya marti waamicha isaan jalaa uwwaatee dargaggoonni biyya jiru ka qawwee qabu qawwee fudhatee ka horii qabu horiin bitatee itti seenee san keessa anillee nama tokko nama gaafa san isaanitti dabalamee achirraa takkuma takkaan haala ummata keenya saba keenya abboota keenya san qabsoo tanatti kaase maraayyuu haala mootummaan Haile Sillaasee yeroo sanitti ummata keenya likkii malee gibiraa cinqanii lafa irraa fudhachuun lafa ammootu yuu xafirraa lamxafitti godhuun lafa ammootu warroota ammootu yuu warroota gurguddaa isaanii mootummaa isaanii irraa lafa qalaa deemee kan ummata irraa kaasanii kennuun kanatu ummata keenya bakka tiriifatanii fi bakka qotatan itti rakkifnaan qabsoo malee wanni nu baasaa hin jirtu haa laafannu haa jabaannu waan ofirratti namni mormachuu qaba jedhanii abboonni keenya gadi bahanii waan ulema qabanii fi qawwema harkaa xixiqqoo qaban saniin gadi bahanii jalqabni sun dhugaa rabbiitti jalqaba guddaa tahee eegasii gandi ollaa kennalleen akka gaariitti irratti zamana san keessatti jalqaba irratti nu gargaaranii waliigalatti yoo dubbii tan yoo irra utaalle malee dubbiin hin dheeratti yeroo gabaabduu keessatti finqilli kun guddaan yookaan ibiddi qabsoo bilisummaa Oromoo ka baale keessan dhoo'e sun amata 3 keessatti 4 keessatti baale buutuun bilisoomtee dhuunfattee harka keenyatti deebitee gara bayaatiin waaben gara Hararitti achi ceetee gara Arsii Diida'aatti ceetee gara Shaashammaneetiin Shawaa seentee gara mootuyyuu Booranaatiin geettee qabsoon teenya amata 4 keessatti
kutaa 4 irraa kutaa 5 irraa itti dabalamtee qabsoo jalqabamtetu eegasii yeroo gabaabduu keessatti gaa hin beeytanii waan nama mudata qabsoo waan mudataa hin beeytanii wannummaan gabaabduun yeroo gabaabduu keessatti qabsoon teenya ta'ul kaatee silaa yeroo gabaabduu keessatti biyya mara Oromiyaa mara dhuunfachuu dandeettutu yeroo gabaabduu takkatti kawraan isii 40,000-50,000 ga'e gargaarsi isii dhaabachuun nurraa gabaabattee tiriisuuta deemsatti deebite malee jalqabbii isii yeroo gabaabduu keessatti waan guddoo hojjetee jedheetiin arga. Baay'ee gaariidha. Ulfaadha abbaa Naajinaa. Magarsaa kanarratti waan gaafattu qabdamoo itti dabalu atti ce'u? Abbaa Naajinaa gaafachuu barbaada. Dhugaadha. Qabsoon diddaa fincila baalee gaafa jalqabamte akkuma abbaa Naajinaa jedhanitti yeroo gabaabaa keessatti injifannoo gaarii fidee sirna abbaa irree yeroo sanitti wajjin wal falmaa turuudhaan abbaa Naajinaa gaafa dhumarratti bara 1967 irratti gargaarsa barbaadaaf waraanni waaqa guutuutiin hoogganamu namni hagii lakkoofsaan guddaadha. Naannoo Somaaleetti egaa rakkoon dhalattee booda gabbobbahuutu odeeffama. Mee maal yaaddaniiti gaafa san naannoo sanitti waraana san guutuu fudhattanii Somaalee gasseentan? Loltuun ammoo tunuyyuu waraana keenyarraa itti dabalamtu heddummachuun namni gara 10,000 olii mooraa duuda duubaa taa'etiin warri kun ammoo lolatti bobba'uun warra ammoo tunuyyuu gara 10,000 olii sun duuda duuba taa'etiin qawwee dhabaaf heddummaannan wanni yeroo san hooggannoonni nuu filan akka dafaniitiin biyya Soomalee deemnee gargaarsa argannee as deebineetiin uummata keenyaa fi waraana keenyarraa osoo xiyyiitiin jiraan dhufne dafnee deemnu jechaaf waraana 10,000 fudhataniitiin Jeneraal Waaqoo fi Jeneraal Hussein Buna illeen akkuma hidhaatti yeroo takkattitti magaalaa Luug jedhamtu bakka sanitti walitti qabaman akka hidhaa ammoo tunuu dhugaa rabbi yoo taate namni 150 isaan dura dhufnee magaalaa Luug sanitti tireeningii fudhannee barnoota guutuu fudhanneetiin osoo nu taa'utti jirru yeroo takkatti karaa dalluutii fi karaa baaleerraallee yeroo takkatti waraanni addaan hin cinne akka bishaanitti yaa'u gaafa yeroo nu ganama tokko lafaa kaanu nu biratti warri hiikateetiin ibidda qabsiifatee buna dhaabatutti agarre akka guyyaa sanirraa agarre torbaan tokko guyyaa 10 guutuu namni osoo addaan hin citin ima yaa'u kakuun ima hiikkatu kakuun asuma deemu namni 10,000 gaafa torbaan tokko duuda duubaa nama 10,000 ta'anii argaman bakka sanitti. Abbaa Naajinaa eegachi geessan booda Luug eega geessan booda isin gargaarsa barbaadaa fi biyya Somaaleetti gabbuutan maaltu isin mudate gargaarsa argattan moo maaltu isin mudate eegachi geessan? Dhugaa rabbiitti dura dursoo nu gargaarsa takkaa achiin dura amata afran kana takkaa gargaarsa addaan hin cinne namni 200 dhaqu qawwee 200 fudhatee galaa qawwee 500 fudhatee galaa namni 1,000 dhaqu qawwee 1,000 fudhatee tuan gala namu qawwee takkallee osoo hin dhabne galaa ammoo gaafa kana waan ta'e hin beeynu mootummaan Soomalee sodaa itti mul'ate biraan ministeera isaanitti nutti ergamee bakka sanitti nutti dhufeetiin magaalaa Luugitti Abdulrazak Haji Hussein jedhanii namni suni nama dhiyoo tana kunoo biyya Ameerikaa kanatti du'e dhufee haasawa dheeraa nu godhee dhugaa rabbiitti dhufa keessa irrallee gammachuu guddoo qabna. Baga dhuftanii ammoo wanni nu dhiqu irraa sodaa qabnu nu nama humna hin qabne nu akka Soomaleen mammaayitee akkana jettii jedhe. Lakkuun jaalalaa wal ol fuutetiin humnaan waliin lafa dhooyti.
nu amma dhugaa rabbiitti jaalalaa yoo taate isin jaaladhaa ofitti isin qabnaa isin gargaaruu barbaadnaa ammoo humni teennatu nutti hin dhiifne nuufi isinillee homaa waan addaan hin jirru qabnu nullee mootummaa amata 5 yookaan amata 6 yeroo sanitti kanaafuu waan nu isinii kennin nurraa guddoonfadhaa akkanatti illee heddummaatanii yoo deemtanillee ba'aa nutti taati ammoo tunuyyuu waliin haa deemnu waan ammallee nu isinii kennu nurraa guddoonfadhaa nu guddifadhaa kanaafuu gargaarsi isinii kennamaa nagatti nu jiraadhaa nu bira jedhee nu biraa deeme torbaan tokko duubatti nu nama 10,000 saniif qawwee 500 kenninee jechatu oduun nu bira geesse. Achitti qalbiin nu cabte dhugaa rabbi yoo taate waraanni keenya gara 20,000 ka biyya keessaa lolaa jiru. Uummanni kun ammoo halkanii guyyaa lolaa jira xiyyiitiin biraa dhumaa jirti. Nu ammoo tunu silaa dafneetiin waraana sana osoo isaan xiyyiitiin fixanne itti ol deebi'u jarjaratti jirra. Bakkeen itti qabsoon teenna tasilaa yeroo gabaabduu keessatti bakka geettu mootummaan Soomalee mataan yookaan yaadni isaanii xiqqoo jijjiiramee nu nama 10,000 qawwee 500 kennuu san irratti waraanni keenya akkasiin didee biyya Soomaleetti hafe osoo hin galin qawwee 500 galuun maal nu godha ammallee waraanni 9,000 yookaan 10,000 qullaa deebi'a ol deebi'uun faayidaan qabdu nu waan feetillee taatu biyya seenatti ol hin deebi'u harka qullaa jedhaniiti akkasiin kaanitiin biyya Maqdishoo biyya Soomalee asimaa isaanii yookaan kapital sitii isaanii Maqdishoo dhayin. Egaa asirratti waa tokkotti dabala gaggabaabsaadhuma deemna jedheetanii akka seenaan tokko dubbatutti abbaan Haajinaa ala qabsoo sana jalqabdanii Sumaalee galtanu maqaa Oromootiin illee waan hin socho'amnetu jira jedhu waa laman kaasuu barbaadachi keessa tokkoffaa qabsoodhuma kanayyuu ala jalqabamu adda bilisa baasaa Itoophiyaa jedhamee akka jalqabame isa booddee immoo eega garuma Sumaaleeyyuu deemtanii immoo adda bilisa baasaa Oromoollee ittuu hin ta'in adda bilisa baasaa Sumaalee lixaa adda jedhamuudha kan keessatti hirmaachaa turtanii jira. Mee waa'ee waan sana maanni ibna adda bilisa baasaa Itoophiyaa kan jedhu sun maayinni akkamitti keessatti hirmaattanii adda bilisa baasaa Sumaalee lixaa kan jedhu sunillee maayinni akkamitti keessatti hirmaattanii achii deebi'ee moo akkamitti gaggaraa maqaa Oromoo fudhattee deebi'uu dhaqee waan achi keessatti godhamaa ture tokko waan dhageenyu jira waan seenaa irratti dubbatamus sobas haa ta'uu dhugaa fuula duratti itti deemna. Inni adda bilisa baasaa Itoophiyaa jedhuu fi adda bilisa baasaa Sumaalee lixaa Western Somali Liberation Front wanti jedhu kun maayinni achi keessa akka turtanitti abdii qaba yookaan odeeffannoo nan qabu kana. Bareeda waan gaariidha gaafii bareeda. Dhugaa rabbiitti namni waan kanarraa likkii malee kumpiis ta'eetiin yeroo maraa namuu waan jedhaa akka waa gaafataa ammoo dubbiin zamanni illee dheeratu waan takka waan tiisuu jiru waan jala jirtu waan keessa jirtu takka waan dagattuu miti takka takkaan waan yeroo san deemurraa quba qabaa beeka. Wanni jiru gaafa dhufne sannu dura dursoo haga ammata afraan achiin dura yookaan 5 achiin dura loluu turre sani maqaan keenya Sooraa Baalee jechaadha malee maqaa biraatu hin qabnu. Sooraa Baalee loltoota Baalee jecha walii galatti maqaa biraa hin baafanne. Gaafa amma nu kana warri waa baratellee nu keessa dhufee jira namoonni baratellee dhufanii jiranii biyyilleen Baalee bichaa miti kutaa 5 ta Oromiyaa irraa kutaan 5 nutti dabalamtee jirti. Kanaafuu namni dubbii tana jedhelleen rabbiin jannataan isaa haa qananiisu haaju waaqo jeneraal waaqoo guututti teessuma irratti jedhee nu amma kunoo boriiftaan yoo qawween nu dhufte yoo gargaarsi nu dhufe hin gallaa waa walitti dhaamannu qabnaa nama asitti dhiifannee deemnaa namni kun keessaa lolaa namni kun alaa ammoo turuyyuu waa nu mootummaa matana wajjiinuu mootummaa tanaa fi tatanaa achi illee
waliin haasawa nu godha namni nu filannu bakka tanatti akkuma kalee dhengadda haasoyineetiin filannetti Haji Hussein Suraatu bakka bu'aa keenya ka haajaa alaa nu taya sani isatti dhiifannaa inni naman waliin galuu miti nu ammoo nu warri loltoonni nu marti kennaa ol dachaanaa kanaafuu Haji Hussein maqaa Oromoo qixxisu guutuu Oromootiif ta'u nu baasi mootummaatti maqaa sadiin nu dhiyaadhu asiin dura ammoo maqaan nu qawween haqa ammaatti kennamuu turte maqaa Haji Isaaq Daadhii Baraartiitiin kennama qawween gaafa ummanni keenya gaafa fudhatu baraayyuu isaantu jalqaba qabsootanaa 61 62tti Maqdishoo seenanii gaafa san mootummaan walii galanii gargaarsa ummata kiyya gargaarta jedhanii gargaarsa saniin isaanii kenname sanumaan deemaa jirta haga gaafa saniitti arrarraa mootuyyuu maqaan kuni maqaa ijaarmayaa haa ta'uuti maqaa nu baasii jennaan maqaan baal barbaachisa maqaan qabna maqaa adda bilisummaa Oromoo ufiin jenna kanaan mootummatti dhiyaannaa maqaa kana natu barreessee mootummaa akka itti waraqaa nu baasaniitiin ofiisa isaanii banan goonaa jedhe adda bilisummaa Oromootiin mootummaa Somaaleetti dhiyaate Haji Hussein gaafa Maqdishoo dhaqee maqaa kan irratti didan maqaan kun isinillee hin tolu nullee hin tolu humna hin qabnu nullee humna hin qabnu isinillee humna hin qabdanii maqaan kun ammatti maqaa bahuu maluu miti maqaan kun dhugaa maqaa keessanii ammoo yeroo maqaa kana baafattanii miti osoo humna hin godhatin kanaafuu maqaa kana osoo dhiiftanii maqaa biraatiin osoo qabsoo gootanii maqaa kana fuulduraaf dhiifattanii jedhanii maqaan biraa kan baafannu maali maqaa akkam baafanna maqaa baafachuu hin dandeenyu maqaan keenya kana ol maqaan baafannu maal jennaanin lakki maqaan kun nu miidhaa isinillee miidhaa maqaa biraa meelaalaa barbaada maal yoo Soomalee garbii jettanii deemtan maqaan kun maqaa Soomaleedha ammoo Itoophiyaa keessa jiranii yoo Soomalee garbiillee jedhan maqaadha malee isinillee jalaa dhokachuu hin dandeettanii nuu miti namni sun jechuu hin danda'ama saniin maqaa Soomalee garbii fudhadhaa jedhanii amata tokko guutuu wanni itti mootummaa Soomaleetiin wal mormuu turre nurraa fudhatuu turaniitiin nullee ammoo duruu isan malee itti dinne maqaa keenyarraa buunee maqaa biraan fudhannu ammoo irraa maayyarti eega amata tokko guutuu wal moromne duubatti malli dhabame maal goonaa jedhanii wal gaafatanii waan isaan jedhan kana fudhachuu qabnaa qabsoon teenna waraanni keenya ka biyya keessaa qawwee xiyyiitii fixatee jira kaasiillee kunoo magaalaa sana keessa guutee taa'a yoo ammoo maqaa kana fudhattan waa isin gargaarannuun jedhanii kanaafuu maqaa kana haa fudhannuuti ammaa fi wani goonu jirtu isaantu humna nurra qaba itti haa fudhanneetiin qabsootiin dhaqqabannuu jedhan kanarratti gaa namtichi itti gaafatamaa haajaa alaati ka Haji Hussein Suraa waliin dubbatu dhooke maqaa isin jettan fudhanne Soomalee garbiin fudhannaa gargaarsa nu kennaa jennaanin dafa'aati osoo gargaarsa dura ofiisa birachuu qabdan maqaa kanaan taabbeellaa ofiisa irratti barreessuu qabdan telefoon seensisuu qabdan biiroo boksii qabaachuu qabdan kanaan duubatti natti dhuftanii gargaarsa isinii akka kennamu godhaa jedhe kana goonee isatti deebi'an malee jaarsi Haji Hussein Suraa isaanitti deebi'ee dhugaa rabbi yoo taate ani Soomaleen teenya yookaan mootummaan teenya waan isin gargaartu ammallee hin qabdu isinii gargaarsa bakka humaan qabnuu jedhe maal maqaa kana fudhadhaa maaliif jettan akkamitti maaliif nu jettarree jennaanin ammoo nu isin gargaaruu hin dandeenyu bakka gargaaramtu isin gargaartuu beeknaa mootummoonni Arabaa ambaasaadarri isaanii kan magaalaa sana jiru kun hedduutu kunoo magaalaa sana keessa jira waraqaa bal'aa barreessii qabsoo teessan waan taateef rakkoo ammoo mootummaan Itoophiyaa isiniin itti jirtu san ibsa godhiiti qoodii fi jarri kun osoo mootummaa isaanii hin dubbifne na dubbisanii na gaafatanii maali jarri kun naan jedhanii jarri kun ummata qabsoo irra jiru
ummata mootummaa gabrummaa Haile Sillaasee jala jiru ummata san ummata gargaaramuun barbaachisu gargaaraa jedheeni itti hima deema wadhaa jedhee dhugaa rabbiitti turbaan tokko keessatti waraqaa itti ajusee waraqaa itti qoode gaafa baatii sadihi waamichi biyyoota arabaarraa nuu dhufe biyya arabaarraa dhufe maqaa saniin biyya arabaa deemne nu maqaa Soomalee Garbii saniin gargaarsi kenna gaafanne maqaa saniin nu dhufe ammoo turuyyuu mootummaan Soomalee gaafa irraa maayyii gargaarsi nu dhufe san ammallee Haajuseen itti deebi'ee akkuma duraanitti dhugatti waan isin nun jettan dheengadda dhugaa taate mootummoonni arabaa 12 irraa 4 nu deebisa nuu kennite waamichallee nu ergite arganne amma hin deemna baasaboorte maafi tikeeta nuu kennaa jedheetiniin bira ministeera hajaa alaa san gaafate jennaanin shartii deemsaa beeytu baasaboorteen kennina tikeeta illee isinii kennina shartii akkaataa haala itti deemsaa beeytu nu jedheen maali haalli deemsaa jennaani yoo Oromoon nama 4 taate Soomaleen nama 4 ta'uu qabdi waliin deemuu qabdanii jedhan maali isin asiin dura Soomalee fudhadhaan nun jenne ammallee haqa ammaatti Soomaleen nu keessa hin jirtu nam tokkollee nam Soomalee nu keessa hin jiru maqaa fudhadhaa jettan malee nama fudhadhaan nun hin jenne akkamitti akka nun jettan irra jennaan lakka akkasumalee hin taatuu jedhe maarree ani uummata kiyyaan mari'adhaa jedhee achirraa deebi'ee uummata keenya walitti qabeetiin itti hime akka nun jedhanii maal malli jedhee gaafate warroonni namuu ija walirra bayyanatee jira namoota kenna jira warra magaalaa Maqdishoo keessa jiru ka akka Abdullahi Lungo ka akka Muhammad Umar namoonni hedduutu biyya san keessa zamana xaliyaalii ka dhufe achi jira haala biyyaa ka beekan akkaataa biyyaa ka beekan dubbii tan dhageennan dubbiin gabaabatte homaa takkallee hin rakkatinaa mala biraattu jira nu baasaboorti illee osoo mootummaan hin gaafanne osoo namtichi amma jetti kana hin gaafanne baasaboortee baasuu dandeenya tikeeta illee muruu hin dandeenya viiza illee sii baasuu hin dandeenya karaa saniin baata homaa abshir jedhi saniin firraa dagadhaa dhiisaa itti jedhanii waan maqaa fudhanne nama ittiin dabalannu nu akka biraatti baana jedhanii torbaan 2 keessatti baasaboortee fi tikeeta fi viiza illee baasanii fi Haajuseen biyya Arabaa deeme biyya Arabaa gaafa deeme Suudii seenee Suudiirraan Masri dhaqee Masriirraan Iraaqiin dhaqee Iraaq gargaarsa guddaa qawwee 10,000 gaafa san nuu kenname Suuriyaalleen mana barmoota mooraa barmootaallee nuu bananii gargaarsallee nuu kennanii Kuweetillee deebinee Kuweetirraa Adan dhufne Adanittillee oofisa banannee Soomalee Garbii karaa saniin nu waliin deemtee biyya Arabaa dhayxee maqaa sun jechuu barbaadeeti maqaa saniin yookaan haala saniin amata 3 yoo nu irratti dalayne yookaan maqaa saniin dalaganne warroonni Bagdaadin keessatti oofisni keenya guddaa likkii malee tabeellan fuuldura jirtu bal'oodha maqaa Soomalee Garbii jecha irratti barreessaa baadha ijoolleen tamaarii barattoonni Soomalee biyya magaalaa keessa walii gadi yaatu agarteetti duddatiin dubbiftee badaa Soomalee yoom dhuftee asitti oofisa barateettee dubbiftee wayitasiin ol seentee waliin dubbattu uummanni tokkollee warra gurraacha malee ammoo afaan Soomalee hin beektu ijoolleen teenna biyya Arabaa jirtu suni dhaqanii safaaratti himanii maali uummata Soomalee ofiin jedhu afaan Soomalee hin beeknetu oofisa baratee as jira akkam quba qabdu jedhanii gaafatanii hin dhageenye eessa jedhanii gaafatanii safaarallee dhufteeti haala karaa fi beeytuun jala deemtee laalteeti akka Soomaleen ta'in akka namni kun namoota biraa ta'an arganiif mootummaa ofiitti barreessaniitiin namoota maqaa Soomalee Garbiitiin oofisa Suuriyaatti illee banatee Iraaqitti illee banatee Kuweetii fi Adanitti illee banatantu jira. Amba tana quba qabdu maal hambittu ni jedhanii gaafatan. Wayita san beekan akka nu Soomalee Garbii ofirra jara abaa Habashaattu maqaa kana fudhateetiin asii bade isaanii jedhaniitiin mootummaa Arabaa waliin dubbatan. Mootummaa Iraaq, ta Suuriyaa, ta Yaman waliin dubbatanii
dafa'atii jarasan warra habashaati ambisuni Soomalee miti qabaanu kenna yookaan ammoo turuyyuu waliin wal dhabni keenya irraa ka'aa yoo ambasan ka waliin wanni qabaatan taate nu isinirraa cinnaa beekaa yookaan dafaa jara sun nu kenna jedhanii mootummaa cinqan mootummaa jara keenya dubbisanii abboo Soomalee nu qabdee maqaa abisin Soomalee miti isiniin jedhanii maqaan kun maqaa nama keenyati maqaa saba keenyati ambitun ummata keenya iyyuu miti jedhanii isin waakkatanii nu ammoo akka isin ummata dhugaan haqa qabu qabsuuf deemtan hin beeyna Soomaleelleen tanaan isin dura dhaabatte nu waan goonu hin qabnu isinillee qabnee biyya sanitti isaanii isin hin kenninu ammoo maqaa isaanii kan duraan isinii ergisan san deebisaa fi maqaa feetan baafadhaati gargaarsi keessan akkuma duraan kennamutti isinii kennama isin gargaarraa isin abbaa warra haqaati abbaa lafaati mootummaan Habashaa yookaan mootummaan Haile Sillaasee waan isin itti jirtu maraayyuu nu qorannee jirra hin beeyna kanaafuu maqaa isaanii kana isinirraa fuunee isaanitti deebifnaa oofisallee isaanii kenninaa isin oofisallee ka biraa banattanii maqaa baafadhaati nutti deebi'aati gargaarsa isinii kennaa nuun jedhanii sanirratti namni keenya zamana san keessatti biyya Arabaa keessatti illee lafa gabaabaadha warra Iraaq jiruu fi ka Suuriyaa jiruu fi ka Masri jiruu fi kana mara walitti qabanii ijoollee barattoota keessuma torbaan lama ol Suuriyaa keessatti godhanii malli keenya maali maqaan Soomaleen duraan nu ergiftillee nurraa fudhatame maal goone jennaan maqaa Oromoo haa baafannu jechatu achi keessatti heddummaatee warri ammoo waan san dura dhaabate nutu isinirra quba qabaa rakkoo jirtu nuti isinirra beekaa Haajuseen Suraafaa fi Elomoo Qilxuufaatu jedha ammatti maqaan nu baasu maqaan yeroo ofillee nu tolu Habashaan yookaan Haile Sillaaseen nizaamni isaa Oromoo bichaa biti namni inni gabroonfatee harkaa qabu Amaarri nu akkuma keenyatti gabroonfamee jira miidhama akka keenya qaba ammoo turuyyuu yoo nu Oromoo jenneetiin asirraa kaanetiin biyyatti seensaaf biyya seenuuf ta'e taate karaa tokkollee hin qabnu kunoo waraanni keenya ka jaarraa abbaa gadaa waliin adan irraa fe'ateeyyuu kunoo Soomalee keessatti qabame Soomaleelleen diina keenya nun dhiiftu karaa Jabuutillee seenuu hin dandeenyu karaa Anfarillee seenuu hin dandeenyu Tigreelleen sanumaa seenuu hin dandeenyu kanaafuu maqaa qixxisaa nullee keessatti tiifamuu dandeenyu ummanni Itoophiyaa martuu rakkoo keessa jira maqammaan Itoophiyaa yoo jenneeyyuu maaltu bada wanni qabsoo teenya nu jabeessa malee nurraa laaffisu maqaa Itoophiyaa National Front baafachuu barbaanna jedhanii isaantu dhiyeesse ummanni irraa fudhatee maqaa saniin dalaguu turre yeroo gabaabduu yookaan yeroo haga gaafa 71 irraa ka'ee haga gaafa 78tti maqaa saniin hojjechuu ture. Baay'ee hedduu magarsa kanarratti waa qabda akkam? Gaafii takkaan qaba hedduu dheertullee miti isaanuu qacellotti keessa bahanii abbaa naajina gaafa dhaaba saboota Itoophiyaa bilisa baasaa saboota Itoophiyaa jettanii uummataa wajjin mari'attanii murteessitan booda namoota biyya alaa jiran keessattuu warra biyya Awurooppaatii fi kan jiranii fi warroota siyaasaa irraa wada fudhachaa jiraniin qunnamtanii jirtu gaafa sana. Qunnamnee jirra warra biyya Awurooppaa barattoota Awurooppaa ta jirtu isaanii ta Faransaa jirtuu fi ta Berliin jirtu wal qunnamnee jirra. Nu itti gaafatamaa isaanii san kaama maqaa kitaaba afaan Oromootiin baasisan maqaa ani Oromoo kaa'isan innis maqaan isaa maqaan isaa Haile Fiddaa isatu itti gaafatamaa yookaan dura ta'an isaaniitu isaan akka gaarii wal qunnamnee nu quba qabanii waan nu jenne sanirraa gammadanii namni maqaan jechi yookaan baale
yookaan boole jedhan achirratti lallabame gaafa san lallabame yoo gala yoo jedhan yookaan baale yookaan boole ka jechuun sun gaafa san achirra biyya Jarman sanitti lallabni maqaan kun bahe Haile Fidaa goa qabaa yaada kenna san osoo qabu heddumaan wanni mootummaan Itoophiyaa illee karaa inni fedhu yookaan karaa inni isa itti fakkaatetti mootummaan sun deemnaan jarjaree itti gale maali wayi isa bichaa dhiisanii miti nullee dhiifne nuhuu dhufaniitiin sila adanitti nutti dhufaniitiin qabanii nuun galuu malee kan hafeen rabbiin nu baase malee sila nuu warra qabameetiin biyya sanitti deebi'u isaanin waliin haasofne namoonni biraa kan mootuyyuu Tigreetu nutti dhufe warri Tigree ka jalqabbii qabsoo bilisummaa isaaniitiif gabbayan warri Awurooppilaa fuudhetiin Finfinneerraa Jazaayiritti Aljeeriyaatti buusanii achirraa gadi dhiisanii Awurooppilaa gadi dhiisanii biraa deemanii achi nutti dhufanii adanitti maqaan isaa durataa isaanii san Birhaanuu Walda Masqal jedhan sun illeen eeguma Itoophiyaa Naashinaal Firoonti maqaan akkanaa baname nu wanni maqaa duraanii maqaa Tigreetiin baafachuu ijaaramuu hennaa ammoo maqaa keessan kana yookaan Itoophiyaa Naashinaal Firoontirra wanni gaarii hin jirtu maqaa kanaan isin dabalama jedhanii haasawa waliin jalqabne jedhuma kana lamaanii guruubii lamaan waliin wal agarree jechuu barbaade walii galatti. Gaariidha. Asumarratti egaa akkaataa adda bilisummaa Itoophiyaa sun maaliif fiixaan bahuu dadhabee akkamitti dhaabbatee waan jedhu boodeedhuma haasaa keessa nutti himtu. Inni adda bilisa baasaa Sumaalee bahaa sun Sumaalee galbeetti sun kaartaan isaallee kan qophaa'ee isiniif kenname Oromiyaa mara bakka Oromoon jiru hunda waan haammatu miti. Achi Awaashii gadi Baaleedhaa gadi gara Baaleettis deemee amma Sidaamaatti deemee itti kan haammataa ture. Booddeellee bara dhiyeenya kana keessa mootummaan Ziyaad Baaree gaafa Itoophiyaa irratti waraana banu sanallee Sumaalee gudditti jedhanii kan ittiin dhaadachaa turan kaartaadhuma sana fudhachuudhaani dhugaa dubbachuuf akka yaada kootiitti jechuudha. Meeshaadhuma jara abjuu jaraatiif isinitti fayyadamaa turanii laata waan jedhuun qaba. Meegaa isa booddee akkamitti inni amma mee asumarratti waa tokko isinii kaasa. Ala Sumaalee galbeetti sana jettanii achi keessatti gurmooftanii sosocho'aa turtan sana namoonni immoo maqaa Oromootiin qabsaa'uudhaaf biyya Sumaaleetti galaa turanii hidhamaa gidiraa argaa gaaddu'aallee turanii waan ni jedhutu jira. Maqaa Oromoollee hin kaasinaa jedhu turani warri Somaalotaa wanti jedhamu. Kanaafi Oromoonni wareega kaffalan maqaa Oromootiin socho'uudhaaf achi galanii jedhanii didanii Oromummaa keenya malee jedhanii rincicanii sababa itti du'anutu jira, sababa ittiin hidhamanutti rakkatanutu jira jedha. Waan jedhutu jira. Mee kanarratti abbaan Haajinaa waan yaadattan qabdu kan maqaa Sumaaleetiin hin qabsoofnu nuti Oromoodhaaf qabsoofna malee waan jedhaniif namoonni gatii kaffalanii akka jiran dubbatama. Mee kanarratti gabaabaadhaan waan yaadattan qabdu? Soomalee garbiin tuni baatii jaallee nu waliin keessa hin dalaynu baatii sadii keessatti waraqaan nu dhufee eega baatii sadii duubatti Soomalee garbiitiin wal quban qabnu nu biyya alaa jirra. Warra biyya keessa jirullee amata hin geenne achirraa kaaniitiin Oromoo abboo jedhanii baasanii malee Soomalee garbii keessaa ba'an isaan illeen Oromoo abbootti jijjiirame. Maqaan kun yeroo dheertuu hin deemne ammoo turuyyuu wanni maaf jedhanii fi wanni waliin dubbanne wanni takkallee hin jirtu mootummaa Soomaaleetiin wajjin. Yoo eeganu biraa deemne warra achitti hafisa wajjin waa godhaniitiin waa wal ta'an malee ammoo namni sanirratti illee wal ta'een tokkollee akka waan hin jirreetti beekanii
dhugaadha maqaa Soomalee maqaa Oromoo ummanni keenya kan jiru sun martinuu hin barbaada ammoo Soomaleen hin barbaadu nama waan san jedhu Soomalee diina itti ta'e malee waa ummata Oromooti miti gaafa Soomalee maali OLF dhufaniitiin achitti ofiisa banuuf yookaan bananiyyuu waraanni Jeneraal Waaqoo guutuutiif Hussein Bunee yoo xiqqaate gara nama 10,000 biyya sanitti ummata ta'eetiin jira. Ummanni kun waraanni kun OLFin maqaawata namoonni Kuuriyaa dhaqaniitiin barnoota fudhataniitiin dacha'an namni tokko nama 150 kan itti gaafatama qabu warra Soomalee Oromoo Abboo jedhu sanirraa waraanni kun waraana isaaniiti isaan jalaa fuudhee warra OLFitti geessee ani kunoo waraana nama 150 ka Oromoo Abboo jedhu keessa jirra waraanni kun martinuu waraana keessanii nu fudhadhaa nu karaa dhabne maqaan isin deemtanii maqaa nu barbaannee argachuu dadhabne sani kanaafuu nu fudhadhaa jennaaniin warri OLF hin fudhanne ummata san ufirraa ari'anii eenyu isin jedhin waraana barbaanna jedhanii ufirraa deebisanii waraanni sun salphatee warra duraa waliin jiran biraa deemanii warra bira dhaqanii dhabanii rakkoo akkasiitu isaan qabatee yoo xiqqaate gara baatii 6-7 jaarsummaan ummanni isaan lamaa jidduu fixee waan akkasiisantu jira namni keenya akka jiru Oromoo maqaa Oromoolee baafachuu hin barbaada Oromoolee ragaan sanii dubbii takka jira ta Adam Giloo oofisa OLF dhaqeetiniin matoota OLF san achitti arga jedhee dhaqee nama dhabe namoota matoota isaanii kan bakka san jiru dhabee namoonni matoota isaanii hin jiranii waa hedduu itti dhaabee gurbaa ofisaatti nama tokko dhufee wal agarraa waan nu dhabe nama harkaa qabu garree nama 5 waliin deemaa karaa waliin deemanii namni 5 kun waa hidhatanii alaamaa akka sa'aatii yookaan biyya seenatti waan takka kal'oo laa fudhaniitiin harkatti hidhatantu jira alaamaa sanii wal beekan namni 5 waliin deemu kun waa hela bakka bulanitti tokkollee dhaqeetiin bira rafe haada inni harkarraa qabu fuudhee harkatti hidhate yeroo arge kana maal jedheen ta'ufii dhabeetiin namticha irratti waan harka ofii qabu ta namticha irratti arge maal jedheen ansi beekee ati eenyu jedheen ansi beekee anhoo eenyu jedheen kana naatti maa jedheen dura taa'aa keessanitti jechuun isaa nu waan kana barbaanne dhabne isin akkamitti maqaa kana argattaniitiin dhuftanii an isinuma nu beekaa jechuu barbaade walii galatti akkasani namni keenya takka fedhii maqaa biraa fudhachuu hin barbaanne ammoo turuyyuu wanni isa giddu wanni maqaa giddii itti godhaniitiin baachisanii deemaniin humna itti qabanii baqatanii biyya isaanii jiranii dhagahuudha malee namni fedhiin waan san godhe hin jiru namni maaf illee ammoo katabeetiin waan amma isin jettan kana jaruma duraanuu jara mataa jaraa keessa jirti wanni amma deemaa jiru yookaan amma jedhamtu takuun hawaashii gadii sun waan duraanuu mataa abboota isaanii keessa jirtutu dalagarra oolchuuf jedhan malee haga ammaatti illee deemutti jirtu sanuma miila kanallee amma biyya keessaa deemutti jirtu wuma isaan mataa isaanii keessa jiraatantu oofatan malee waan nurraa kaatee gara keenya waliitti galleetti hin goone hin qabnu nu sanirraa ummanni keenya qulqulluu jira jechuu barbaade. Tole Magarsa waa kana gabaabaa waan itti dabaltu qabda.
akkamma abbaan ajinaa jedhanitti Somaalee jecha Somaalee dhihaa jiru kana Somaalee lixaa Somaalee garbii jedhaniin kana namni dura maqaa kana jaarmaya kana maqaa kanaan maqaan akka fudhatamu fudhate jara Oromoodhaa keessattuu itti gaafatamummaa Haji Hussein Suuraa ta'uudha abbaan ajinaa tuqanii ammoo boodarraa Somaaleen yaada kana waan qabduuf jecha babal'ifannaa dachiidhaaf waan qabduuf Somaalee shanan gudditti jedhanii Somaalee guddoo ijaaruudhaaf sagantaa waan lafaa qabaniif akkamma abbaan ajinaa jedhanitti yoggaa isaan bobbaa silaa gargaarsan biyya alaa deeman nama walqixa nama afur nama Oromoo irraa nama afur nama Somaalee irraa kan adda jedhanii garaagarummaan isaa jetti dhufte. Amma sa'aa xiqqoo hedduun qabnuti gama waan amma yeroo ammaa jiru irratti mee yoo fuula deeffanne gaarii bafqaadhu. Wantu yeroo ammaa jirtullee waan dheertuudha fakkaatti. Qabsoonni seenaa gurguddoo qabanullee kan seenaa qabsoo Oromoo keessatti beekamanu gurguddoon illee waa'ee isaaniillee kaasnee dubbachuu qabna. Abbaan Ajinaa wajjiniini. Abbaan Ajinaa seenaa guddaadha kan nutti himaa jiran. Waan kana gaggabaabsinee illee yoo tuttuqnee deemne taa'ee waan gaarii illee natti hin fakkaattu. Waa'ee Elemoo Qilxuu dubbachuu barbaanna. Waa'ee qabsoon Oromoo har'aan laggaa illee kana dubbachuu barbaanna. Kanaaf jennee sagantaa kutaa lammaffaatti itti deebinee immoo bal'inaan waa kana ilaalle yaadan qaba. Kanaafuu isa har'aa kana marii keenya har'aa asuma irratti dhaabne dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keenyallee ittuu hin dadhabin seenaa kana hordofuu waan qabanuufi guyyaa tokko immoo fudhannee sagantaa ittaanutti kutaa lammaffaadhaan yoo itti deebine yoo laata kana natti fakkaata. Bareeda maaliif akkuma ati jetteeti warreen hangafoota qabsoo Oromoodhaa tuttuquun hin oolamu sanis gaggabaabsanii tuttuquu irratti xiqqashee namatti dogoggora namatti taatiti. Kutaa lammaffaa qabannee itti fufne gaariidha. Bafqaadhu. Ulfaadha abbaa Ajinaa isinis dhiifama gaafachaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni keenyas waan nu hubattanuu fi waanuman sila dubbadhee fi sagantaa kana kutaa lammaffaatti itti deebina. Har'aa fi waayillikoo Magarsaa Boonaa akkasumas egaa keessummaan keenya lammanii immoo abbaan Ajinaa isinin galateeffadha. Egaa sagantaa keenya isa ittaanu irratti immoo kutaa lammaffaa itti deemna. Har'aa waa'ee Sumaalee Galbee kana waa'ee adda bilisummaa baasaa Itoophiyaa jedhamee dhaabbate kana kakaasnee waa'ee Oromoo Aabboollee akkatti ijaarame kakaasnee as geenyerra kanumarraa ittaannee immoo sagantaa keenya isa dhufutti immoo isa hafe itti fufna. Ammasitti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa wal kabajaa nagaatti isiniin jennama sagantaa keenya sattaanutti.